Deemteen galtu yeroon deemteen galtu jaajin baatu yaa warra orootti falfaltu. Deemteen galtu iftuun deemteen galtu eessabbaa kee warra orootti falfaltu. Maalabbaa kee warra orootti falfaltu eessabbaa kee warra orootti falfaltu. Ni fakkeessi taaree waan sirraan fakkaanne maaf qotuudhaa dhamaataa midhaan boru nyaanne. Shiranatti dhattee nan milkaa jettee kunoo kaa qabamte warri haqa gattee lukkuu gurraacha qaltee oromootti falfalte. Ati silaa dabarraa bara kam raftee bultaa ni morta ni falfalta wal nyaachisuu malta lukkuu gurraacha qalta ni nyaattu ni awwaalta. Warri lukkuu qaltu kan biyya irratti falfaltu kunoo qabamte kaa dhugaa jalaan galtu. Dhugaa yoom dhokata guyyaa isaa eeggata ufiinuu dubbata ulfii fi dhugaan beekitu tureen mul'ata. Ni kofalta ciiftee saba wal nyaachiftee shiran taane dhaqee nama walitti naqxee ayyaan oroo kootii si qabe kunooti. Ni kofalta ciiftee saba walitti naqxee shiran taane dhaqxee nama walitti naqxee ayyaan oromoo kootii si qabe kunooti. Ayyaan oromoo kootii si qabe kunooti. Milkaa'u shirri.